Haa galu. Warra istiraatiijii lolaa lafa kaa'u irratti, warra amma wannaa lolaa beeku irratti isin yaamu. Falasxiinii fi Israa'el yoo wal lolte, dhagaa nama samaawaataa fi dachii walitti harkise jechuu. Dhagaa Falasxiinii fi Israa'el yoo nama samaawaataa fi dachii walitti yooma Falasxiin mooyatamte mooyatamte waggaa kana mara lolte Falasxiintu irra oole jedhama. Qaayidaa seera lola addunyaa irratti. Kee ammoo ka shiroo siin galu. Ka shiroo siin galu. Ka shiroo siin galu. Li'anna hamaa tufakkir waan deemu jechuu. Israa'el hadafni isii hidhamtoota baasuu waraanaan rukuttee baaftee hidhamtoota isii takka jedhe. Haamaasiin hukmi irraa dhabamsiisuu dhabamsiiftee hukmi irraa Haamaasiin ibiddi jahannama guma ammaatti hin jiru. Ha? Ha? Maarraa gadi buute lammii san ishi. Hidhamtoota ofii dirqama ammaan baasii waraanaan xaa'ira ammaa taankii mudarra'aata ittiin duudde saniin. Ha? Aqwaa jeeshi fi sharq al-awsat jeeshu laa yuhudan fil aalam ka jedhanii san maan baasirree waggaa lamaaf ho'i lolte maan baasin. Hamaas immaa hukmi irraan oofin manxiqaa xiqqoo magaalaa tan haga dubartii fi ojoollee fixxu. Luuyni abaa aadaa aadaa jubanaa'aa ojoollee tee si jalaa qaba yoo si dadhabe. Alaamatul jubanaa mana si saama wayita ati manaa baate. Israa'el jechuun akkas. Yoo uummanni kun harka kenne jechuuf argite rukutte. Ojoollee fi maaliidha maalii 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 maalii. Tayya askariyaa wallahi. Haarabnaahum qaatalnaahum Abu Musabillee lole waliin wallahi. Lole shiroo tana osoo nyaadhu lole ani. Hirriba dhabee halkanii guyyaa. Li'annahum islaama obboleeyyan tiyya. Baga gammaddan hawaasni keennallee ka qabeenyi isaanii osoo lolli maddii isaanii gahee nyaachisee ka yoonaa achillee nyaachisu jiru tahiyya askariyyaa wallaahi. Na jiraadha. Baga nama amaanaa keessanillee bakkaan gahe rabbiin na godhe wallaahi. Alhamdulillah naftakiru bihi. Isniima. Namni dhalatee ilmi dhiiraa dubartii wal fakkaachuun dhoogga. Dubartiin bishaan obaasuu nyaata dalaguu barumsa adda addaa barachuu shari'aan irraan dhooggine. Wanni dubartii tana eegu ammoo dhiira ta'uu. Isinii galaame. Isinii galaame. Namni homa dubartiin dalaytu dalagu dhiira hin jedhamu zukuur jedhama dhalchituudha. Dhalchituu fi dhiirti garagara. Namni ammallee ganamaa galgala way du'aa way du'aa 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 jettu du'uu dhabatay nuu jettu. Maalirraa duuta? Wanni duutu hin jiru. Guyyaa rabbi qaxaroo keetii si gahe har'a duuta jennaan du'umaati. Wanni hirriba dhabduuf hin jiru kun. Wanni hirriba dhabduuf hin jiru. Alhamdulillah gammannee jirra amma. Lolli dhaabata shuurii dhibbarraa dhibba. Akkamitti dhaabata akkaataa ittiin lolli hin deebi'u Abuu Mus'ab irraa quufaa kana dhibbarraa dhibbatti taarkaa liqattu beeka. Lolli kun yoo deebi'e Israa'eltu tumsame. Lolli kun amma yoo deebi'e Israa'eltu tumsame. Kalas Israa'el karaa nama kursii kaayee fi kursii waan irra ol bayan kana irraa gadi maali sullama waan jedhamu kana maali kanaan ol baatee nama jala kaayee gadi buutu dhabde amma Ameerikaan jala keettee gadi buufte osoo wanni fedhe bu'e sullama san olitti hin deebitu. Baga gammaddan baga gammanneen kana baga gammaddan baga gammanneen islaamaa kana takbiiraan har'a nu jennu Allahu akbariin tana tabirriitii miti tabirrii Allahu akbar Allahu fatii makkaati birriin tana takbiiraan Tana ta islaamni kaleessa fatii makkaatiin bane laa ilaaha illallah Allahu akbar laa ilaaha tana haadaa huwa alladii tuzalzilu al-arda mush haqqa al-fulus Allahu akbar ebalu miliyoona kenna Allah laa qiimata lahaa walaa qiyama lahaa takbiiraan akkana intaha abshiitum am abeytum jaalattanii jibbitanii islaamni bakka ufitti deebi'u jennee lollanu waan biraati miti Nama miidhuu shari'aan keenya hin baqqaasisu. Takbiiraan birrii laa yajuuzu hin baqqa'uyyuu shari'a irratti. Takbiiraan birrii. Maadhaa Usmaan binu Affaan Usmaan binu Affaan gazwaa tokko Gazwaa tokko qabeenya ufiitii kulliin gazwaa san qopheesse faradorraa, gaararraa, meesharraa, dhugaatirraa. Rasuul takbiir Allahu akbar jedhe qabeenya san kullii kenne dhaabaa takbiiraa. Takbiiraa birri rabbi sii haa kennu kabajami. Kalas Allahu istiraatiijii baay'een nu harkaa bade. Haamaas Falastiin kara isinii deebifti yoo wallaaltan malee. Yoo wallaaltan malee. Birriin manattuu si dhufti. Jireenya addunyaa kanarratti jiraattu keessatti aalama wajjin jiraadhu. Sholoqoma lahdii keessaan ijin guyyaa mara. Hansoo lamaa fi wannaa uffatteen ijin. Si haa galu akka namni itti jiraatu. Aalamni nu biraa ka'ee qamara gubbatti ashawaa naqee mana achirra ijaara. Urjii gubbaa ji'a gubbatti amma. Kaarema 200 keessatti akka wal hin finne nu. Yeroo mara kaarema ebala kaaree 200 qaba achi. Akkasii miira kana keessatti akka wal hin finne. Bayaa kana keessa. Wanni du'aayiin teenna tun guyyaa mara abaarree bakka gahuu diddeef isinii hima. Hallilu du'aayima teessan tana bira taa'a hallala. Matama isiitu du'aayimmaan tunuu hallalamuu qabdi. Du'aayimmaan tunu mataan isiitu hallalamuu qabdi. Isinii galaami? Matammaan isiitu. Limaadhaa yoo ummanni ati itti abaartu kun dhabame huccuu nama sitti godhu hin argitu. Waan umraan deemtu hin agartu. Waan asii finfinneen dhayxu hin argitu. Waan isaan si kaddamaniif rabbi sii dhiise. Ati bu'aan qabduuf, qiimaan qabduuf abaarsa qofaa fi du'aayii qofatti waan hafteef rabbiin sii dhiise. Tahiyya askariyaa li ahli Falastiin. Arkaatumul jabaabir. Nu malee warri namni hin jiru jedhu. Warra sa'aatii 24tti lola Gazzaa fatsamna jedhee waggaa 2 jilbiinfachiiftan. Tahiyya askariyaa wallaahi al'aziim. Nama akkanaa ta'a mul'isa. Na jabaadhaa baga gammaddanii isinitti hin dheeressu. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuu Abu Mus'abii guyyaa gammachuu Islaama aharaara ta'eeti. Islaama aharaara. Warra Falastiinii wajjin dubartii teenna. Garuma dubbannuun dhabne jettee imimmaan gadi nayxee bishaanuma takka itti naa bitaa jettu abbo. Shamarran teenna. Ilmaan dhiiraa teenna warra garuma dhaqnuun dhabne bishaan nu obaasaa jettu. Baga gammaddan guyyaa har'aa kun. Baga abboo birriin teessanillee shanillee taatu afurillee taatu afaan isaanii buute ummata san. Ha? Abaa Ubaydaan yaa ulamaa yaa dawlaa islaamaa yaa dawlaa arabaa yaa ulamaa islaamaa yaa hukamaaha yaa udabaaha antum kusumunaa amaama Allahi yawma alqiyaamaa jedhe. Guyyaa qiyaamaa Rabbi biratti isin gaafanna jedhe Abaa Ubaydaan. Warri bishaan afaan seene ummata san walii baatanii wallaahi alcaziim. Walii baatanii halas Abu Mus'abillee waan xaaqaa danda'u dalagee jira. 1000 Falastiiniif Rabbi nan gaafatu macasiyaa biraa miliyoona qaba na gaafata. Nan gaafatu wallaahi alcaziim hirriba dhabeef. Alhamdulillahi ammallee haga ummanni sun gadi dhaabatutti haga waan nyaatu argatutti haga waan uffatu argatutti haga mana keessa galu argatutti bishaan keessan akka irraan dhaabanne bishaan ofii rabbi samaawaata irraan isinirraan dhaabin. Rahmata ofii rabbi isinirraan kutini waan rabbiin isinin kenne maddii dhaabadha ammallee. Ammallee lola irraa dhaabate malee mashaqqaan irraan dhaabanne ummata san mana itti 100% harki 90 Gazzaan dammaramtee jirti. Ummata san maddii dhaabachuun ummata Islaamaa waajiba isinirratti. Wa izi tansarukum fiddiin fa'alaykumun nasr. Fa'alaykumun nasr. Tumsaa fi ummata sani. Alhamdulillah. Warri yoona achi ammoo waan Falastiin dubbattu qiimaan qabdan. Kalas jarri tumsaan tee tumsatti qiimaan qabdan. Wayita isiin cinqaa keessa jirtu san wayita dubbattan wallahi qiimaa qabdan. Qiimaa qabdan. Ijoolleen teenna baay'een keessan warri waan qadiyyaan tun isaan bobeessite wayita bishaan achi ga'ee jedhe isin arge. Tahiyya askariyya wallahi nu jiraadhaa ulfaadhaa rabbi isin haa kabaju guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuuti kuunni du'a kuunni jiraata. Duniyaan gara gaggalti isin haa galu. Duniyaan gara gaggalti. Xiqqaan hin guddata. Jabaan ni laafa. Miidhamaan ni tumsama. Zaalimni guyyaa qiyaamaa yoo duniyatti illee hin gaafatamin ni gaafatama. Haka taat taduuru duniyaa. Akkanatti illee irratti kalaqamne. Dayyuusa taanee duniyaa tanarra jiraachuun laa yajuuzu shari'ama islaama irrattu. Warra du'aayii qofa namni itti taphatu taanee jiraachuun laa yajuuzu shari'ama islaama irrattu. Mirga namaan tuqin. Mirga namaan tuqin. Bara maran booyin. Mirga keetiif ammoo kenni saman. Khalas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baga ummanni sun tumsame. Abuu Mus'abiin qofaa miti. Ayirooppattu irraa dubbate. Junuub Afriiqiyaa irraa dubbate. Usturaaliyaa irraa dubbate. Kanaadaa irraa dubbate. Ummanni amantaa biraallee miliyoona irraa dubbate. Warra bishaan yaabbatee fiigaa dhufe. Tahiyya askarii yaabboo osoo nu rafnu. Wallaahi alazim warra huduuda isarra jiru warri akka Gibxi itti cufee beelaan ajjeese tahiyya askariyaa warra Ixaaliyaa irraa fe'amee Faransa irraa fe'amee dhufe Almaaniyaa irraa fe'amee dhufe umman Suweesira irraa Denmaark biyya mara irraa tahiyya askariyaa wallaahi shamarran ijoollee shamarranii warra surreeyyaa warra insaaniyyummaa namaa qabu intalti takkaan Ameerikaa dhufte summa wallaahi waa itti mul'isee jennaan rabbi quba ka qabu lal hin ajjabanne isin islaamuma imimmaan gadi nayxee bootte imimmaan gadi nayxee imimmaan insaaniyyummaa baratte jechuun namummaa nama tokkotti hin gammadina Yahudaan tuqamte kiristaanni tuqame abbaa fedhetti islaamni hin gammadu miidhamaan kulliin haa tumsamu baga tumsamtan warra Falastiin Abuu Mus'abtu tumsamte jettaa jennaan kubaraa askaraa jala deemi taqaariira isaanii ilaali amma. Haziima Israa'eliyyuu lola keenyarraa tanaazula taane jette matammaan jara Israa'el tanaazula taane jechuun parsantii 90% hadafni lolaa hin jiru jechuudha. Istiraatiijiin kulliin harkaa bade jechuudha. Isinii galaame kubaraa istiraatiijii lolaa lafa kaa'u jala deemaa laala. Shokolaataa dubbii shakaashaytuu miti. Ilalliqaa.